Ishi ani maqaan koo Tolinee Naggasaan jedhama. Jiraataa Dongoroo Duwwaa kan jedhamudha. Itti dabalee immoo mucaan kun Boonee kan jedhamtu. Booneen kun kan kooti. Mucaan kun na duraa miidhamtee miidhama isheen ittiin miidhamtee godda'amtee ani waan hin beekneef humna qabaadhee dhaqee barbaaduu hin dandeenye. Ani immoo nama na gargaaru immoo hin qabu. Gargaartuun koo isheedha. Dhukkuba irrattis, daara irrattis, beela irrattis hundumaa kooti isheen kan na gargaaru isheedha. Amma immoo darbee isheen dhabee erga dhabee booddee immoo uummatichi jiru uummati biyya alaa jiru lubbuu mucaa kootii kana dhugaa ishee naaf falmee lafa isheen geesse lafa isheen taate waa isheetti miidhamte naa baree uummati kun akka na beeksisuun barbaada. Mucaan koo kun bakkeetti goddaamtee miikinaata isheetiin goddaamtee rakkoo isheetiin goddaamtee ani hin beeku. Ammayyuu immoo an bakkee lafaarra ilaalaa jira. Biyya alaattis ta'e Itoophiyaa biyya isheen keessa jiraattus ta'e adaraa garfalateetti kennadhee lubbuu mucaa kootii deemaa naaf falmaa adaraa. Mucaan kun Boonee kan jedhamtu. Booneen kun kan kooti. Mucaan kun na duraa miidhamtee miidhama isheen ittiin miidhamtee godda'amtee ani waan hin beekneef humna qabaadhee dhaqee barbaaduu hin dandeenye. Ani immoo nama na gargaaru immoo hin qabu. Gargaartuun koo isheedha. Dhukkuba irrattis, daara irrattis, beela irrattis hundumaa kooti isheen kan na gargaaru isheedha. Amma immoo darbee isheen dhabee erga dhabee booddee immoo uummatichi jiru uummati biyya alaa jiru lubbuu mucaa kootii kana dhugaa ishee naaf falmee lafa isheen geesse lafa isheen taate waa isheetti miidhamte naa baree uummati kun akka na beeksisuun barbaada. Mucaan koo kun bakkeetti goddaamtee miikinaata isheetiin goddaamtee rakkoo isheetiin goddaamtee ani hin beeku. Ammayyuu immoo an bakkee lafaarra ilaalaa jira. Biyya alaattis ta'e Itoophiyaa biyya isheen keessa jiraattus ta'e adaraa garfalateetti kennadhee lubbuu mucaa kootii deemaa naaf falmaa adaraa. Ani waa'ee kana dubbachuuf yeroo baay'ee erga wanti kun uumame xiqqoo hin maantina dursa waan ta'eef baay'ee dubbachuu hin danda'u dhiifama naa godhachaa. Yeroo baay'ee dubartoonni adaraa keessan kan hin jedhu wantoota akkasirraa qusachaa jireenya keessan boriif waan ta'uufi ilaallachaa maal jechaama yaada keessaniin mari'achaa immoo jireenya borii of jijjiiruudhaaf biyyaa baatanis biyya keessa kan jirtanis waan numaa irratti xiqqoo lubbuu keessan bareessuu irratti baay'ee of qusattanii gaariidha. Akkuma seera waaqayyootti waan jedhutti illee namni jireenya ofii lubbuu isaa balleessee kan lafarraas hin qabu kan waaqarraas waan hin qabneef adaraa keessanii gochoota akkasiirraa of qusadhaa kan jedhamuudhaan yaada gabaabaa isiniif kennu baay'ee dubbachuu waan hin dandeenyeefidha dhiifama naa godha kanuma isiniin jechuuf baay'ee jechuudha. Thank you. Jamila Tony. Angaruu yaada kanarratti waan yaada biraa wanti si gaafadhu maal jettati yaada ijoollee kana lamaan gidduu jiru sanarratti ijoollee kun seeraan gaafatamuu qaban jettaati akka keetti fakkeenyaaf jaalalleen isaa isheen jalqabaan sun lafa isheen jirtu dhaqeera waan jedhamu jira isheen qoratamuu qabdi hin jettu ati akka keetti innis qoratamuu qaban jettu. Kun wanta gaaffii hin qabnedha. Gaaffii barbaachisu kana dhimma kanarratti. Lubbuun badee fi dhimmoota kanarratti wantoota garaagaraa kaanii dura gara sooshaal gara FB'dhaan yeroo baay'ee argamaa ture waan ta'eef ijoolleen kun lamaan sirriitti illee dhimma sanarratti gochuu sabaatanii dhimma sanarratti waa godhuu sabaatanii kana booda immoo yeroo baay'ee miidiyaa irratti waan argaa turre dhimminni walitti dhaalachuun kun jira akkasiin si godha tonkaa'ee beetiin waan si deemen akka godha waan jedhamu hin jira. Silaatii sirriitti seeraan gaafatamuu qabudha waan gaaffii hin qabnedha kan hin jedheef kanaaf jechuudha. Seerris ilaaluu qaba. Ilaalee yoo dhugaan jiraattis dhugaan jirtu baate waan godhamuu qabu godhama malee lamaan isaaniiyyuu sirriitti seeraan gaafatamuun dirqama. Nuti hin jedhaniyyuu seerriyyuu hin gaafata jechuudha waan ta'e gaafatamuun guddeessaadha. Homaa tokko kan hin qabne jechaadha. Nus kanuma jennee kanuma irratti kan nuti sagalee taana jechaa jirru nuti sagalee ta'uu qabnu mucayyoon kun ammas ta'ee viidiyoo hojjettee gadhiisaa jirti. Maaliif amma irratti seerri informationii kana qabu ture seerri informationii kun hin laatamne seeraa fi informationii gurbaan kun chiikii jalqabaa qabu ishee inni ansa dhabeennaan of ajjeessa jettee jirti. Akkasumas immoo
lammanuu gidduu deemaa ture. Gurbaan kun yoona dhiisee safara deeme mucaan kun akka fajjeessuuf ofitti murteessite kanaan durallee hundumtu innillee miidiyaatti beeksiseera. Isheen illee dubbatteetti. Intalli kun qoratamuu qabdi moo qoratamuu qabdu? Bilbilli ishee qoratamuu qaban tala kanallee jechuudha. Tarii teekstii waliin barreessuu danda'u. Bilbila walitti haasa'aa turanii. Kanaaf iyyuu moo wanta kanaa seerri sirriitti diippilii keessa gadi galee uummataaf ifa gochuu qaba. Dhugaan mucaa kanaa karaa isaanii baduu danda'a waan ta'eef. Dhugaan mucaa kana ijoollee kana lamaan gidduu jira waan ta'eef ijoollee kana lamaan gidduudha. Dhugaan kun aba'u siqaxxil viidiyoo mucaa kana maaliif balleeffame? Viidiyoo ishee ragaadhaaf keewwatte akka seerri beeku. Ana fi kun of ajjeesa. Amma irratti kanan ta'a ture. Hojjedhee sin jijjiiramne. An kanaan booda gaa'ela miti kan na gammachiisu. Okay? Kana booda gaa'ela miti kan na gammachiisu. So ajandooti kuni orderiidhaan irratti dubbatamuu qaba. Seerri wantoota kana orderiitiin uummataaf ifa gochuu qaba. Dhugaan mucaa kana ijoollee kana lamaan gidduu akka jiru uummati dubbataa jira waan ta'eef seerri kun wanta kana dakee utuu marrajaan hin dhokfatin. Mucayyoon kun already mucayyoon kun guyyaa mucaan kun hojjette kaatee mee biyyoon silkicha dhugatuu dandeessi maaltu beeka? Cabsuu dandeessi silkisa. Wanti ta'uu qabu ture wadiyaawnu mucayyoo sana seera jala oolchuutu istiin naa garuu seera jala oolchuun dirqama ta'a mucatatti jechuudha. Qoratamuu qabdi, seera jala ooluu qabdi. Ijoolleen namni viidiyoon bira geera yeroo isaan wal arganii namni fuuraa kaasee viidiyoo waraabee boonii kanaaf mucayyoo boqottu kanaaf ergameera erga jedhamee bilbila booniirra marrajaan jiraachuu qaba. So marrajoota kana baasanii dhugaa jiru nutti himuu qabu ijoollee kana seera jalallee oolchuu qabu qoratamuu qabu kan jedhuratti sagalee taana jechaa jirra. Hundumtuu yaada kanarratti yaada dabalataa akka kaasuun barbaadan. Yaada dabalataa kanarratti warroonni yaada kennu maranaataa yaada qabda yoo jedhu hasaab kaallesh. Wanti Oye, baduu gada. yaada nan qabu gabaabsee kaasuun danda'a. Xiqqoo gama isheetiin mucayyoon viidiyoo hojjette irratti mucaa itti gaafatamummaa jalaa kan baasu ta'uu danda'a beekteen beekamu. Sababni isaas mucaan viidiyoo hojjette jechuudha. Viidiyoon hojjenne irree waa ta'u garuu sa'aatii akkasii gootuu fi mana sanan jiru taanaan inni immoo eessa dhaqe kan jedhamuun kallattii sanaan gaafatamuu danda'a. Garuu viidiyoo isheen hojjette sun itti gaafatamummaa jalaa hanga tokko mucaa baasuu danda'a jedhee yaada. Sababni isaas najjeessa nama jedhe tokko viidiyoo hojjetee waan ta'eef itti yaadamedha waan ta'eef gama isaatiin ta'uu ibsuu danda'a. Garuu rakkoon jiraachuu danda'a mun jiru kana wanti beekamu guutummaatti jiraachuu. Baba mataatti keewwattee jirta qo'amee iskiriinshoottii si godha inni immoo baakgiraawundii si godha. Jilbaaba uffattee miti sayyuu immoo jazbaatti. Jazbaan sin ajooftu. Amma afaanan balleessin deemasi. Deem. Kan akkasii kana lubbuu namaa akka darbu kan godhu. Wanti yaada ishee kennachuu dandeessi. abbaan barbaade haasa'u nama na nabsinati. Dhimma isheeti. Beekaa akka kawantiin na baasuu fedhaniitu. Lakki nama na nabsinati lakki. Arrabsu abbaan barbaade. Baxaxxeedhee masteerama masu qommoo konnoon. Komentii si ofii godhi yoo bakka waan akkasii si aarsa taanaan komentii si aarsa taanaan ofii godhaa sammuutti sin bu'u warri komentii si layyuu karaa mataa namarraa buusan barbaadu. Uummata komentii si layyuu nama jala deemee jecha namaan jechuun barbaadu. Jema. Of godhi fayyadame yeroo yaada barbaadanii bakka komentii ofii godhaa Komentii ishee sloon godhate asii ol dabarsi. Of godhi. Okay. Ilaali lakki ofiisiin godhe abbaan barbaade haasoftu. Okay. Inaariinatti ilaa abbaan barbaade komentii kee jala waan barbaade. Baxaxxeedhii ni darbe baxaxxeedhii. Namni hundumtuu yaadni keenya tokko haa ta'u jechuun inni gaarummaa miti garuu yaada keenya anis yaada akkasiin qabade yaada gaariis yaada yaada. Oromoon tokko ta'ee hin beeku. Wanti akkam? Yaada ofii walii kabajuun dirqama. Nuun immoo yaadni keenya tokkuma ammas tokkodha yaadi keenya. An tokkoon taane jira yaada isaanii hin kabajnaa fi ilaalcha isaanii qabaniif.
qoyaa kaammoo walirraan qabinaati tokko tokkoon dubbannaati yaada keenya dubbachaa deemna nu darbachuuf asirraati. Oyyee ati ende dubbadhu jirta jirra galata waaqayyo dhugaa har'a geenyerra. Maali boobannaati mucayyoon maa inni har'ammoo TikTok irratti waan biraan argee dhuguma duute moo soba waan sana maangalu fayyitee jirti immoo minamana jedhu miti. Eenyutu TikTok irratti immoo mucaan tokko kanatti gadhiisee bakka akkatti keessi kooda sana jedhee hin beeku bakka ofuma maraatanii warri du'a sheeddanii minamana fayyitee mucayyoon mana kiimiiti minamana jedha maa inni waan sana maangalu. Maalo lubbuu koo isi qayaaree wayyoo silaa gammachuu taa'essa jirra beekaa. Kaleessa awwaalamtee isheenoo. Ani immoo biyya keessa hin jiru beektaa biyya biraan jira. Bakka akkanumallee laayifii seenee nama irraa adda baasu fadhabee amma si argadhe beektaa. Waaqayyo isaanii fadhiisu garuu dhugaa warra akkas godhaniif. Jarana isaanii amma warra fammasuudhaa fi waan meeqa beekamne meeqa baasuudha beeku fammasuuf jedhanii followersii guddifachuuf jedhanii. Galgala kun liivii irratti dhaqaa laalaa argeen dhufe amma zammaan argee dhufe lafa dhiitaa liivii mataa isaa banatee ofisaatii. Laayifii isaanii dabar bakka dhiisaa hin sobu dhiisaa sobanii mataa isinirraa buusuun biyya keessarra waan ta'eef arginirra waan ta'eef reeffas dhiisaa isin. Namitti namanina beekaa akka jedhu waan ta'eef beekaa maatiitti sammuutti kaasuuf firoota aarsuuf namoota biyya laaran sammuu bakka akka hin taane gochuudhaaf maraachuudhaaf godhu akka namni yaada boonii duukaa gochuudhaaf. Maal amma kaleessa gaafa naqamtee reeffisee fe'amee si gaddarbu nagarree maal makiinaa irratti yeroonni simatamaa deeme namoota gurguddoo namiti bebbeekamoo namiti kana shawwadamtu. Dolfiinii wayii irratti hidhamee ture mini reeffinni dolfiinii wayiitiin deememti. Dolfiinii dhaan deeme waan ta'eef sobanii beekaa waan hin taane hojjetu ijoollee baay'een fammasuuf jedhanii followersii guddifachuuf jedhanii waan meeqa gochaa jiru waan ta'eef dhiisaa icciitii kanaan dura hin jirre faa gadi yaasanii waan meeqa bakka. Andarbe sammuu namarraa buusaa jiru. Amma dhugaa waan kanaa kan beeku waaqayyoon duwwaadha miti warri waaqayyoon qabdan. Dhugaa waan kanaa arras taanaan boris taanaan akka dhugaa caaluu faa dhokatee fees dhokatee nafu dhugaan nama kamiyyuu guyyaa kan bakkeenuma ba'a kan qananiifaas bakkeenuma ba'a hin hafuuti dhokatee nafu obsumaan eegganna waan hundumaatiif maaliif beektu guyyaa darbuuf jennee murtoon taane murteessuun nus harka waaqayyoo keessa jirra waan ta'eef nuti ijoollee waaqatti amananii jiranidha. Warri rabbitti amantee jirtu hundi keessan iyyuu ijoollee waaqooti waan ta'aniif arraba keessan eeggadha. Arrabatu dura du'a beektu waan hundumaa dura arrabatu du'a. Waan hin taane dubbannee ofuma jecha hamaa hin taane ofirraa baafnee wantoota irraa nuti jecha hamaa dubbannees boonii deebisuu hin dandeenyu. Yoo jecha hamaa dubbachuu baannees boonii deebisuu hin dandeenyu. Booniin dhabamte miti dhabamte bakka. Dhugaa wanta kanaa ለወንድ ብሎ ለቤተሰብ ብሎ ብርሽ ተበላ ይብላው ክርስቶስን ይብላ። እኔ 7 ዓመት ሰርቼ 7 ብር የለኝም ነበር ግን የታመንኩት አምላክ አልጣለኝ በቃ። ምክንያቱም ሚሊዮነር ብትሆን ፎቅና ምድር ቤት ቢኖር እኔ ደሳሳ ጎጆ ብኖር አንድ ቀን ሁላችንም ሟች ነን። ሁሉም ነገር ተረስቶ ቀናችን ሲደርስ አይደል እንደዛ ብላችሁ አርቃችሁ አስቡ። ራስ ማጥፋት፣ ራስ ላይ አደጋ ማድረስ፣ ተስፋ መቁረጥ ምክንያቱም ለምን ለሰው ያ ሰው ህይወቱን ይቀጥላል። እቺ ልጅ የትገባች አሁን አፈር ስር ናት። አፈር ስር እኔ በጣም ነው የተቃጠልኩት። ሌሊቱን በሙሉ አርቅሼ ነው የተኛሁት። ለምን ብዬ ለምን ያ የሞትሽለት ሰው ህይወቱን ይቀጥላል ነገ ተነገ ወዲያ። አንቺስ ትረሻለሽ። ቤተሰብ ራሱ ይረሳል። እንኳን ወንድ እንኳን ባዳ ይቅርና ቤተሰብ ይረሳል። ህይወት ይቀጥላል። እና በጣም ዝቅ ማለት ወይም በቃ የተስፋ መቁረጥ ስሜት ሲሰማችሁ ፊታችሁን ወደ ፈጠራችሁ አዙሩ። ሰውን ትታችሁ ወደ እሱ አዙሩ። በቃ ያኔ ተስፋ በቲ ጉልበት ኃይል ሁሉን ነገር ይሰጥሻል። ምክንያቱም የፈጠረሽ ነው። ልጁ ነሽ። ብትቆሽሽ ኃጢአት ብትሰሪ ምን ብትይ አያቀሳስርብሽም። እጁን አይቀስርብሽም። ከነጉለትሽ የሚቀበልሽ እሱና እሱ ብቻ ነው። ስለዚህ ያንን አድርጊ እንጂ የምን ራስ ማጥፋት ነው? የምን ለሱ ብሎ ራስን እንትን ማለት ነው እንዴ? ክርስቶስን ለምን እንዴ? እናንተ አሁን እዚህ ጋር የመሰላችሁ ያናድዳል። ብሎክ አጠቂ ጥርግርግርግርግ ብሎክ በምንም እንደማታዩ ከዛን ህይወትሽን ቀጥይ። ሌላ ደግሞ ህይወትሽ ውስጥ ህይወት እንደ ደረጃ ናት። እሺ
ከትንሹ ወደ ላይ ስትሄጂ ወደ ላይ በምትሄጂ ሰዓት እንደዛው ከፍታ ህይወት ለውጣል። እሺ አሁን አንቺ ኤሌመንተሪ ሆነሽ ያረቀሽለት ወንድ አሁን ላይ ቢመጣ ትፈልጊዋለሽ? አትፈልጊው። ምክንያቱም ምን መስሎ ነው የሚታየሽ? የጻል ልጅ ጨዋታ አይደለ? ዛሬ ያለሽበትም ስተት ከሆነ ወንድም ከሆነ እመኝኝ ከሱ የተሻለ ይመጣል። ከሱ የተሻለ ብቻ አንቺ መንገዱን ለቀሽ ሂጂ ወደፊት። አንቺ ተስፋ አትቁረጭ። አንቺ ጠንካራ ሁኚ እንጂ ለወንድ ልጅ አንቺ ራስሽን አትግደይ እንጂ ሌላው ይመጣል። ህይወት እንደዛው እያለ እየጨመረ ነው የሚሄደው። እንደዛው እያለ ግን አንቺ ተስፋ ቆርጠሽ ራስሽን የምታጠፊ ከሆነ ሞተሽም እዛ ሰማይ ቤት ተጠያቂ ነው የምትሆኝ። እኔ የሰጠውሽን ነፍስ ለምን ገደልሽ ይልሻል። ለምን ሁለቱም ቦታ እረፍት አይሆንሽም። እና ይሄንን የምታስቡ ልጆች ካላችሁ እባካችሁ እውነት ክርስቶስን እባካችሁ ማውራት ከፈለጋችሁ እናውራ እንደ ጓደኞች እንደምን ያኔ እኔ በበኩሌ እኔ ማውራት ከፈለጋችሁ ባዮሌ ቁጥር አለ አውሩኝ። ቮይስ ላኩልኝ። በሰዓቱ አላየውም እንጂ ቆይቼ መልስላችኋለሁ። እናውራ። አውርታችሁ ሼር የምታረጉትና የሚቀላችሁ ከሆነ ግን ራስ ወደ ማጥፋት በጭራሽ እንደው በመድኃኒዓለም አታስቡት። ለማብላችሁ